Ni agartaa mee amma isiin as dura teessi. Eh. Fuudhii qabii deemeen kalas. Arraan booda Asha na durattis deebitee kaa. Naaf itti waliin hin buusin harki. Sababni ati Nagee waliin Qoy qabu. waan takkaan si akkanan jin Faaxuma duraanis waliin jirra waliin turre faamin arra jibbame kuni yoo namni si keessa kaa'uu baate afaan keetti lafaa kaate sababa tokko malee akkanatti hin jibbine. Tokkoffaa dachaasis dhiyoo tana waan jetteen hin fiide. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya. Akkam jirtan nagaya fayyaadha akka isin nagaya qabdan abdiin qaba. Maaliin deebitee jechuun keessan hin oolamu kun har'a akkuma agartutti faamilleen na biratti argama fuula gammachuu fuula bareedaa fuula diimaan dhufe har'a. Duraan gurraacha. Anilleen akkasumatti gammachuu keessa kun olaal har'aan tan akkanatti alaabaa Oromoo gize gizee waan Oromoo waan teenyas aadaan teenyaa wanni keenya nuun ni boonsina yeroo takkallee boonna. Ittiin boonna. Nu jalaa hafuun taatu hedduun jaaladhaan huccuu alaabaa tana wallaahi aadattis tanattis maashaallaa tabaarakallaa hedduu bareeddi. Kun akkuma agartan narraa illee hedduu deemtee akka kiyyaan na fakkaatte garuu isin hin beekne. Silaanii durba maashaallah. Ni taakkasii teerraan tanaa maal qabattee dhuftee jechuun keessan noo nam tokko na boonte Aishaa Aishatu wal barree jirra maal taakkasiitii har'a naa fayyamamtee dhufuu keetiif galatoome hedduu. Atillee hin galatoomne. Salaamtaa Raabiyaa dhaamne. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii namaa. Dhufne egaa har'aas. Garuu haati nageenyaa ni jirti. Egaa jechuun ni jiraami. Bishaan qabbanaa yookaan ammoo nama nagiyaati. Dhugaa wallaahi nama mangistiin hin qaba takkidii tana. Maaliif yoo jettanii fakkeenyaaf aarifa keenya irratti waamee akkasii na rakkistee waamee kanaa jechaa jirti. Wallaahi har'allee jechuun har'allee juwaazaan oolee jechuun jechee waan hin galmaaniin gahaa jee yaadaan qabaanilleeni. Lammaffaa deebii har'a gaa namni kun deebi'ee Faaximaa asii tun nama hundaa wajjin wal lollochiisinii faamii namni namaan bareedaa naan jettee har'aan tana yoo namni tokko waatee har'a eenyu sun dhufaa manuma kee kanaa'uu nama akka ittiin jibbiinii naan jettee jechuun waa meeqa natti himtee anillee dhugumaan hin fudhadhe haa sirrii jechiisiin jette jee fudhadhe namni tokko waan takka ni beekta yoo wallaala qabaatellee jecha namni namaan jee beekuun dirqamaa beeka. Akkasii isin naa jiraattu akkasitti Faaximaa gaarra mana Faaximaatii walitti isin araarsittee na fidde. Faaximaa harallee garaa isaallee itti qabaadhu gaa maaliin godha fakkeenyaaf bikka namni gaa bikka garaan jiru miilaan nama geessaa jaan. Saniif wanni isin waan isiin naan jirtuuf waan hin godhu hin qabu. Dhufeetiin jira Faaximaan waan isiin nu jettu gaa ni ilaalla. Taakkasiitti hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaarii namaa garuu immoo hadaraa subscribe share nu godha. Naaf isii jechuun tokkuma. Garuu ni jiraami waa hundinuu ni beektan. Maali tokkummaa kaatu barbaadde? Tokkummaa. Eenyummaa keenyaa fi tokkummaa keenya namni kanarratti waan inni isin dhaamuun qaba. Tokkummaa. Tokkuma Oromoon. Oromoon Oromummaa. Oromummaan dhiiga. Saniifuu nu hundinuu tokko. Ishati qofa. Saniifuu arraan tana hedduun gammadeen faamiinis naa fayyamee dhufu kiyyaaf hedduu Faaxumaan natti aartee ammallee jalaa nafu isa qabdee dhuftu malee naan jettee bakka isin jirtutti arrallee kun akkana naan jirti naaf hin araaramne daruurii isin barbaaduun qabaa fiduun qabaa jee isa fideetiin dhufe ammallee kunoo gabbaatee tuba alaa ol hin seenne walleenuu ganda ollatti achi kutteen isaa ijoolleen itti erge ni dhufti. Tanaaf hangana jidduu waan dhaamsattu ni qabda dhaamsa Waliin dhaamsadhu. Ani immoo dhaamsa hedduun qaba. Qaala sii godheetiin dhufee ija isheen duratti gaafa na jaalate takka asirraa dhungattu as. Ay achi. Maal? Achi miti hashariyaan hin jirre hin jenne amma dura. Bakka nama Awwa dhungatan ammaa baay'ee. miti. Isin duratti gaafa na dhungattees gaa adii jiraami boodanii na arrabsitin jettee dhiistee Laa yaa laa asirraa laa dhiisa. laa hordoftoota kabajamtoota kiyya dhungachuuf jechi bakka akkanaa jechuun hin geenye ganaadha akkanuma wal jaalanne malee ganaadha. Wanni hundi waa wanni hundi yeroo qabdi bakka qabdi mish akkanumatti miti. Ati Duwaan qaalii ta'e godhee dhufee dirqama. galatoomi galatoominan siin Dhungachuu jechuun duba siif gahe. dhuftee dhungattu bara jennaan ofitti eegalu. Ijoo gejiba maaliif ijoo na keessa jiru. Saniifuu har'aan tana baga dhufteen siin jedha galatoomi. Akkasin na laalu dhaneeti. Baga nagaan na hiite. Takkanaati atis ani dhaamsiniin qabu har'allee borullee wanni niin siin dhaamuun qabu osoo Faatumaan nutti ol hin seen. Waan isin siin jettu hunda waan nan siin jedhu silaa ni dhageessaami. Kun viidiyoon inni dura teessa. Siifin mormu jira yaa faami. Akkanuma basiitan lafaa ka'ee ani siin oodutti hin jiru dhiyoo tana hunda. Garaa kiyya kalaa. Hanga aarifeen boo'u ammallee garaa naafe Faaxumaanuu sitti hin fayyu. Anarraa mataadhaa gana na araarfatta. Isa fiddee na agarsiiftee mush akkanumatti maarre maarre no yoonkaan ammoo ani harkaan keessaa fudhadha jeetiin jira. Biyya kanaas bar niin baasa jira maqaalii ta'e waliin jira waamee. Ni baafta itti dubbadhu ayyee. Wallahi billahi irraa jawaazaan olii afaan Oromoo beektan. Wallahi bira walii kutan jirtu ni beektan. Kun akkana jechi jira kakachu jira kakuun isaa Arraan tun. tonaa dalagaa irraa fitin jawaazaa olii jechuudha. Kunoo akkasitti Faaxumaa Tubilleen dhuftee jirti. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya waan jettume walumaan laallamee narra boombiitti dhoosa ka. Kunoo isaas fidee dhufe har'aan tana mee tanaaf tana jidduu anniin tun manguddoo qabbanaa ta'uu ofiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni keetii moo? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Akkami nagiyaa fayyaa qabdanii jirtanii jajjabaattanii numa jirtanii kan gaaraa kan dakaa kan biyyaa kan biyya namaa kan biyya garagaraa jiru hundi fayyaa qabdanii salaamtaan tiyya ta'onne irraa kaate burqitee isin biratti akka shimbirroo bararisaa qop isin biratti taa'ettu. Qobsi biraa taa'ettu. Isaan hunda daawwattoota ta'anii fi salaamne Seetiin jiinga. Sissalaamne. Alaa ati nana rabbi nu hadeetu maal taate? Akkasitti har'aan tanaa kunoo dhiyoo Lakkii tanaas. namni marsaa inni dubbisu isheen fakkeenya. Okay, obsi haa. Dhiyoo tana akkuma beektanii viidiyoo narra dhiiftee faamii fiddee dhuftu malee hin araaramu jetteeti. Har'aas itti laffee dalagaa irraa karadhaa eeyyamsiifadhee dhufe Faatumaa ta'u. Yaa bileetti yaa geeletti si malee maaliin Ati maali faamii amma arrallee faamii maali isuma qabattee deemuu Isaan akkanumatti laaftu madhiisa badii itti muree murteessee kun inni nama na bira taa'u qaala kiyya biran kutu kee biraas hin kutu dandeenyaan gorsi. Kun har'a sii fideetiin jira mee yaa garaa kiyya garaan jabaatiin ittisa mee koo si haa deeman mee na dhungadhu haasa. Sana Sanii dhungadhu miti yaa dhaggeeffadha. Hordoftoota dhaggeeffadha. Akka nama takkaatti mee ani Faaximaa tana Faaximaa ta'u waaniin godhee obboleen kee dhaggeeffadha. Uumaan isii godhe tan. Kani fakkeenyaaf faamiin afur fuudhe maarree jettee waamee qaasoo itti naaf asha walitti duru jirti. Lammaffaa deebi an akka nama takkaa mana isin kabajaa dhufee miti nan dubbisnee dhageettee isin dubbisnee naan jette. Rakkoon qabu ilmi namaati. Rakkoon qabu ilmi namaa si galee Faaximaa meeti mee maaliin si godhe mee rakkinaan si godhe maali meeti akka nama takkaatti. Hin qabu anaa sila ni beekta. Ani isa duraanis waan inni irraa haaree daawwattoota ni beektanii isinii himeetiin jira. Ani faamii waan inni asitti himuuf isin qabu. Isa himuufillee dhimma kiyyaallee miti waan inni isaaf himuu miti. Dhimma itti qabu waan dhimma isaa hojii haasaa wanumaa hin qabu. Maaliif namni inni dhaamsa dhaameef geeleeti jira. Ammallee geelee. Dhaamsa san fidee dhufe moo hin dhufe? Ammallee geeleen tiyya bakkuma san jirti ilaal bakkuma dheengaddaa san. Laa amma yaada ari'aan hin dhufe. Isiin aslan gurbaa qabattee jirti ani akkuma argitan gaa kunooti waan inni dhaamsa kana dhaameef kana ani duraanii isiimeefiti jira. Isaan mallee akkana hin godhatin ka ammaan tana isin lameen dandeenyaan ni gorsina yaa Faaxumaa La tiyya. anarra dhaabbadhu kalaas Asha. Akkamitti sirraa dhaabbadha bakka narraa bakki itti na dhaabbattu hin beeku atiin tun haala kamiin sirraa dhaabbadha mee gisee akka deettu kana arrana sababni isin lameen jidduu maaltu Meedi maali jira si godhe isaa? meedi abbaa maali si godhe. Qoy ati isa kana malee duniyaa tana yaani duniyaa tanarra jiraachuu dandeessu. Walta'iinsaanii haa duri een jiraadhu ayi jaalalti falagoo taate irraa qabame. Gaasirii kanatti hin Namni gaasirii. tokko mana fi dhufe yoo dhufe dhaggeeffadha hordoftoota dhaggeeffadha ammallee akka nama Tana hunda takkaatti. sii jechii balleesse ammatti dubbadha. Addachii balleessuu dhaggeeffadhu. Faaximaan yoo akka fedhallee didoo hin gorre dhugaa dubbanne yoo danda'u gora qabaadhallee dhiifama namni tokko jennaan mana siitti dhufnee mana sii jechuun fakkeenyaaf dhufe geelee si waliin geeleedha garuu ilmi namaa tokko ni beekta maaliin nama harkate hojaanii dhalaa keessaanii garuu Faaximaan nan feetu ammoo lubbuun jedhani feeti. Si fadhuu miti faamii jaartii qabdaa dhaabbadhu kalaas Asharra. Namni tokko jaartii qabaadhu dhaggeeffadhu siif nama. Jaartii fala goytaatti dhugaan siif hima dhaggeeffadha. Ilmi namaa tokko fakkeenyaaf naa isin wal jaalanneef jaartii qabaadheef dirqama jaartii keessumaa yoo naa hayyamtee hoo fakkeenyaaf naa hayyamtee nu isin walii gallee deemu jiraa miti Faatima nu gidduu dhaabbadhu obboleessi. Jaartii teetis si hayyamemi. Viidiyoo irratti waa jajjabeessu jirta. Lammaffaa isa kana dhiisee jirta. Inni kun sababni irratti jibbame sababuma obboleessa deemi. Intal bar aniin tun Ni aniin tun baasa bar kaa. nama waasii ilaalee waasiif yaadu jiru bar. Maal naa laalteeti? Wani si Maal naa harkaa qabda mee? sammuun ta'e bal'isi yaadi itti rabime itti ka'i yaada kana keessa bulchi. Dachaa marqaasii qabdi dheeraa biraa. Yaada kana Namni gama biraan jiru barsanuma. Nama biraa Biraa qabaate taate rakkoon qabu. wayyaa. Ani asirran haasawummaan keessanuu naaf hin taane tamaam. Lachuu. Maaliif Arrallee immoo. walitti isiniinis walitti bu'uun barbaadu arraan booda kanaas qarmaa meetii hin qabatinani. Arrallee immoo. Ee, Arrallee kalaas. maal taate? Ani qarmaa meetii hin qabatin. Akkam? Si himee. Namni mana isaanii dhufu. Manni kiyyaa fi keessan garaagarummaa Haa qaba. inni haa kunaafate hoo. Manni keessanis mana La. kiyya. Manni keetillee mana kiyya. Kiyyaas mana keessani. Duuba dirqama rakkoo qabda. La. Yoo dongora qabaate yoo dongora qabaate dhagee fudhu si Kana qabda. Ati isa yoo feete fi yoo heerume yoo. Qaami deebisaan siif qaba. Tokkoffaa jaartiin tee ganda arabaatii dararamaa jirti. Waa Jecha hunda namaa qubaa qaba. laatiin jirtu. Jecha namaa qabaate maal jecha laatiin jirtu. Ani Suuraa keessaan qabdu telefoona keessaan qabdu suuraa. Shari'aan saayira ani jiti janaaf hin kennine waan ati itti jirtus qubaan qaba. Aashaan ifati walitti deemtan irraa dhaabbatuun irraa dhaabbatu qaba. Ma eessa narraa dhaabbata, hin dhaabbatu. Suuraa jechuun isheen akka deemtu na Dura kooka waa'ee mucaa harkoo kiyya jechuun mucaa kanarratti. dheeyxee ilaaltee jirti. Dheeyxee ilaaltee jirti mucaa Kun kiyya kuttee ammaa isaa akkoo Yaa mataan. adeemtu dhiisi kaatu bara kadhachaa dhumaa secha afkaa baraati maal naan jedhu siin Amma na ragaa waa duraanii miti saman billaa aareetiin jira dubbii Faaxumaan tun mataa na dhukkubsite. Namni kabajaa namni mana namaa dhufee kabajaa qaba. Saniifuu Dheengadda kophaa xiyyaan dhufe si himee misa sabu sanatti si fideemi. du'a namni tokko Dhufee akkuma ammaa kana guyyuu viidiyoo irra deeftee Yaa dhufee kana Faaxumaa kaatee deemtu kana afaan Faaxumaa akka. bara duraanii siin jee barammaati. Faaxumaan na jaalatti jennaan duraan diddee miti amma mana Ati jaalalaa fi kabajaa jaalalan seenedha jechumatti wanni mataa na dhukkubsataniif hin jirtu. As jaalattee feeteesi jaalalaa fi nama si kabajuuf na jaalatanuman seeyin. Ayyaa dhiisee kalaas. Maal isin dachas jaalatti moo dachas kana maaliif ana jibbiti duba isin maaliif ana Dachaas isiin jibbiti? naan jaalatti karaa gabaabaa. Ani fakkaa maaliif godhe Faaxumaa? Isimaa beeka Faaxumaan Baay'ee na fidde jechuudha bara eegumaa arifoo hiite booda si jibbite. Bara maal kana maaliif na fidde? Duraan wal ta'iinsaafin isin fide. Kunoo diddee amma akkam. Ammallee. Wallaahi wabilla dachas Hayyee. takka naa deemti mana kana fakkeenyaaf isheen dhala kana yoo si amantee yoo si kabajaa si qabaatte maaliif an sirratti illee Aara qabdi misii ta'isii naa ta'u itti deebi'aati. Isiin waan harkaa naa qabda anaa fi isii jidduu waatu jira. Ati ammoo taatee cimaatti alaa jambi godhe. Isiin dachaas dachaas hedduu jechuun jirti. Hin beekne waan cal godheen akkanatti dachaas. Atu hooma lubbumaaf loltaa lakkaanuu An anaa. bar waan hin beekuun beekaa inni malee waan biraatiif hin lolu ni beektaa. Ati ammoo taneen si dhaamu. Sababni rakkaate dubbiin tun hundi sababa obboleessa kee irratti hiitetti jibbu. Waa obboleessa baay'ee isin garsiisa wallahi lajin hin Jibbamtee an ammallee sumaaniin jaa yoo isa baaftee ala wasaalan naaf feetu wajji jiraachuu keenyaa. San booda ammoo ni haftaa. Arraan karaa walii gadi deemu jiru dhaggeeffadhu. Wanni ni hin cinqiseenuuf hin jiru maal isaa. Yaa obboleen kee dhaggeeffadhaa. Micoon tun gidduu rakkachuu jirti. Aishaa dhaggeeffadhu naati. Yoo rabbii waliin qoote wal harkanna. Tanaa jettee jecha namaa fuudhu osoo hin taane ani qaalii ta'e godheetiin fakkii mana Faatimaa dhufee dhugaa dubbanne dhaggeeffadhaa. Ati karaa keetiin guutu. Faatimaan duuba loltee maarree meerroo jettee wannummaan deemtuuf maali duuba fakkiyaa. Faatimaa tana maaliin si godhe fakkiyaa kun? Maaliin godhe Faatimaa tanaa kun? Faatimaa tana maaliin godhe? Hordoftoota kiyya dhaggeeffadhaa. Ani obboleessa kiyya irraan tana dhiyya kiyya wanni nama galchaa ni jirti. Ta dhimma mara nu jidduu jirtu dhaggeeffadhu ishee deemaa. Lakkee dhaabbata. Barsa naa loluu dhaggeeffadhu ishee Haa deemaa. akkama wannan aanna galche akkam. Duba diinina ta'uu qabaniif ati si galchaa barri isin galchu hin jenne fakkeenyaaf. Akka nama takkaa gorsa akka naa gorsa kana wallaahi billahi namni tokko nu gorsa dhugaan ishee malee dhaggeeffadhaa. Warreen as keessa jirte warreen yaman keessa jirtan guutuun ani nama takkaa fakkeenyaaf namni wal jaalateef nama faarsuu osoo hin taane dhugaan isiniif himaa miti wallaahi namni akkasii na gorsa hin jiru. Har'a obboleessi kee manguddoo irratti wajjin haasoo qabdan malee akkamitti hiitaa naan jettee yaadee duraa kan ta'e waa meeqa karaan kutachuu waa meeqa irraa na deebiste isinii galee ilmi namaa tokko Ammallee waan hin dhaammachuu yeroo Faatimaan du'a fakkii Faatimaan maal jiru waa balleessuun Faatimaan maal jiru. Obsi. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya baga naa jiraattan baga walumaanuu agarree Faaxumaanis hanga naa qabdu kabajaa hanga naa qabdu faamiinis kabajaa naa qabu agartanii jirtan nama jibban haqa isaa hin jibban laakiin ammoo inni akkumaan an jee waa hunda guutu jira. Faaxumaan arraas dhiyoo tana isa qabdee fiddee nagarsiiftu malee abadan jettee arraas finnaan akkanarra dhiiftee kuttaan karaa kiyyaan ittumaan jira hanga kiyyaa takkaa hin rafne. Saniifuu inninis kanaami niin gorsaa hangaan danda'utti isiniin agarsiisa. Viidiyoo biraatis isiniif hin mara. Ammallee ittumaan deebi'a Faaxumaa tana waa akkana garaan na jabaate akka isii kanatti ani hedduun garaa laafa. Ammaas jabeenya qalbii isii kana hin qabu an akkana. Amma garaan na gubachuu jira. Obsumaan fi gadhiisee ka'a. Ittumaan deddeebi'a jeemee dhaabbadhu. Rahmata rabbii irraa dafanii harka muratan jeette deddeebi'u jira. Isiin hanganuma naa qabdi. Geeleen tiyetuun shayxaanaa seene khayruma rabbi haa godhu. Wallaahi billahi naa fi ishee dabarsuu barbaadan isaan hundinuu. Faamiin kun faamis fideetiin dhufe haasofni isaa kana waa hunda ni godha naan jeeta ammoo waa'ee karaa biraa naaf inni nuni beena osuma beenuu wajjin deemu jirra har'a walitti hin dhufne antanarra waan inni siin joo faami. Dhaamsa tokkoon qaba. Ammallee sumaafin dhaama. Maali yoo ta'e sikkee akka uummata si cinaa ol hin fiigu. Dandeenyaan siin gorsa dadhabnaan ammoo siin dhiisa. Arraas boruus naa feete duraa wajjin jirraami. Aarifoos waliin beena. Yoo harri biraa haferlee naa fi Aarifoon akkuma duraanitti obboleummaa rabbii wajjin qabna. Saniifuu baaftee agarsiiftee naa feeti. Akka nama tokkotti mush nama alagaa irratti namaan qabsiiftee reebaa dila san obboleessa kee waan takkaan waan si godhe hin qabdu wajjiin dhalattan dhiiga keetii arraa sumaaniin ja jaalattuu jibbituu tiyyaaftu jaalalti tiyyaaftu ta'e isaa dura hanga fiddeen agarsiiftu anuu gammachuu garaa keessaan hin qabu ani yoon dandeenyiin gorsa jeetiin karaa kee kana dhufe. Waan kana barni beekaa sirraa illee fudhadhee bara ammaa kana hunda bara fudhadhee bara jala deemu jira miti bakki namni tokko. Wanni mataa nama dhukkubsu ni beektaa? Ilmi namaa tokko garuu osoo beeku ani Faaximaa fa'aa uumaan godhe na dhibe malee ani fakkeenyaaf rakkina kiyya fudhadhee arraan tanaan ilmi namaa tokko namarraa haasee si arrabsuu dura na dhiyaatee aboo kana waan kanarraa taa'i lakki waan kun sirraa barbaachisu waan akkanaa kana godhi namni naan jee ni jira fakkeenyaaf si takkitti yoo taate malee atummaanuu fakkeenyaaf waan qaama kiyyaa ta'e yookaan ammoo waan firii dhiigi taatee fi na wajjin deemtee jecha kana naa kannaa jetta sii galee. Ani hojii deemteen yoo akka namaa sitti hin ta'u jeetiin an gorsaan sii dhufe na dhage yoo ammoo tana ta'uu baatte akkuma namaa saniin siin ja'a maalirraa hin qilleensarra deemee si arrabsee waa siin ja'a keessaan dandeenyaan si gorseetiin hordoftoota kiyya duratti sii dhaamee sandinnaan harka sirraa furadhaan akkamirraa laalta waliin runni galla saniifuu kabajamtootaaf hordoftoota kiyya galatoominaaf baganaaf dhufte galatoomi ammallee jiraadhu garuu ammoo waan siin jee waada kana qofa hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaaru anuu nana mansiiftu keessa keessatti hin fayyu kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa akkuma beektanii kun itti dhaameetiin jira karaa kiyyaan waan hafes viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinuu turtii gaarii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu subscribe like share godhuudhaan na cinaa dhaabbadha Aisha Tube jaadhaa jala seenaadhaa waliif daddabarsaa dhaamsa kiyya kana Oromooti yaa wal guddifnu haa wal cinaa dhaabbannu abdi teessanii kanneen anoo kanatti har'aan tana kana boonee qof jee isin dura taa'uuf. Manguddoo ragiyaa wali taateef abdii isaaniitiin manguddoo ragiyaa Haa silaa abdii rabbiiti alhamdulillah isaanii isaa rabbii gaditti isaaniin qabaan. Garuu maashaallah anuu si godhe moo. Ay waa hedduu na deeggartan na waan dhaamsa keessanis waan koomentii teessanis afaan isiniif deebisu ni dhufa. Koomentiin faamiin fedhe sin jette duba amma akkameen. Yaa wana dhiisa ammoo isin warri koomentii fedhe jettanis akkaan keessa jiru rabbiin beeka na dhiisa. Na dhiisa isinumaan kadhadhaa. Koomentii teessan gaafaaniin ani isinii deebisu ni dhufa guyyaan ifiifuu dhufa ammoo akkasumas na jajjabeessa na bira dhaabbadhaan isiniin jaa turtii gaarii hanga viidiyoo biraati walitti deebinu. Geette. Yaa akii dhaggeeffadha. Ani amma kabajaanii isii jala deemee dhufee miti. Ammoo arra booda na tuyxee ol beetiin arrabsanillee Faatimaa. Dhugaan isiniif himaa miti. Laala sin tuyxudha. Tuyxu maaliif Anaa deemtee irraa miti abdii qaba. maarree maarreedha. Amma yeroo Anaa mara jettee irraa olii abdii maali? qaba isii akkumaan sirraa abdii qabu sanittiin abdii qaba. Kalaas hojii abdii irraa qabaatu maali mana kee mana isaanii mana isiin ofitti miti. Kabajaan akkasii maali duba fikkaara kabajaa namni akkasii nama kabaju. Aara qabdii dhiisi mee isii. Andoo adiis kaa. Yaa Keessa barra, dhaggeeffadha keessa balla. abbaleen kiyya. Warri komatiin arrabsitan nama hunda diinana gootan yaa rabbii jala dhiisa. Na dhiisaa nama hunda diinana gootanii. Amma isii qofa na garagalchuutu hafe. Garuu adaraa na garangalinati. Ati waan isin jettan yoo Bara goote amma malee si arfoon hin baasee garagalu. bara amma faaruun beektu arfoo jala deemutti hin Si jiru. garagalu kana lafa. Irraan tanaa wanni jala deemaa maali fakkeenyaaf. Takkasii obboleen kiyya obboleessi kiyya isiniin baasaa hanqara jala deemee niin baasaa. Saniifuu kun arraan tanallee juwaazaan oolee jechuudha. Waan takka ilmi namaa tokko fakkeenyaaf micoollee naa arrabsu jirti waan biraan naan jechaa jirti anaan ni beektanii miti. Takkasiitii nagayaan naa jiraadhaa maasalaamaa. Waan namtu soqo waate dhaabeef. Waan kana mayyuu si balaaleffatee akkaanan si jibbullee si godhe sababa keeti ani tanarra waan hin dhaamu hanga akka duraanii faami dursanitti hanga deebitu anu fuulli kiyya kanaa miti. Takkasiitii baay'ee.